maqaan kiyya Deevidiin jedhama. Nama qaceelaa fi dhugaa dubbatu. Ani maqaan kiyya Maayikiliin jaama. Nama dhimma maallaqaa qofa yaadu. Maqaan kiyya Toomaasiin jaama. Nama hunda tasgabbeessuu fi nama hunda walitti araarsuun jaama. Ani Wiiliyaamiin jaama. Nama hiyyeessa garuu amanamummaan qaba. Ani maqaan kiyya Jooniin jaama. Nama sooressaa fi abbaa qabeenyaa madaalli eeguudha. Dhagee Toomas, jireenya kana keessatti maallaqa qabaannaan ati mootaadha wallahi nama ni kun jecha dhugaati. Akka Wiiliyaamsanitti amanamummaa dhattee osoo deddeemtu deeyinis hin nyaatin. Maayikil maallaqni waan guddaadhaa miti. Amanamummaan maallaqaan hin bitaman. Callisaamee Deevidii fi Wiiliyaam dhimma tokkoof gara koo dhufaa jiru. As dhufu jirani. Hojii guddaa hojjetu keessaa tokko filachuun qaba. Akkam jirtan hunduu keessanuu Joon wanta akkasiif hin jedhu. Sittiin beekamna malee boorsaa kana keessa maallaqaa fi sanadoota fe'ee baay'eetu jira. Wiiliyaam, maallaqa san hunda ni deebiftee fi ani silaa sitee maallaqa san jireenya kiyya guutuun ittiin of jijjiira. Wiiliyaam maallaqni kun baay'ee akka ta'e hin beeka garuu ati rakkataadha akkamitti maallaqa kana hunda hin fudhanne. Maallaqa namaa nyaatanii duroomuun bu'aa maal naa qabdi. Anis akkanumaan gorsi. Dhugaa yoomiyyuu nu injifate jeetiin itti himee ture. Maayikil laalimee dhugaan akkasitti mul'ata. Maallaqni guddaan kun Wiiliyaam biratti osoo kufee jiru inni garuu dhugaa filate. Maayikil ati nama dandeettii qabudha garuu amanamummaan kee shakkiidha. Wiiliyaam ati garuu amanamummaa keetiin namoote. Hojii guddaan ani boruu qopheesse Wiiliyaam akka itti gaafatamaa ta'uun mirkaneessee jira. Deevid ati ammoo gorsaa isaa taata. Ani amanamummaan akkanatti hojjete jee wallahi hin yaanne. Barumsa guddaadha Maayikil maallaqni ni dhuma. Amanamummaan garuu carraa haaree bal'isa. Galatooma hunduu keessan warra Deevidii fi Wiiliyaam irraa waan bareedduu akka baranneen hin beeka. Hangasittuu torbaan viidiyoo biraa qabannee hanga dhufnutti chaanaala kanaa sabiskiraayib godhuun dagatina. Sabiskiraayib godhaa chaanaala kana. Chaanaala kana. Wasii next bro man.